Aan duraan dhibbadhee yoon ciisu duraadhe. Kanin siree lamarra ciisu, siree gaafa dubartiin biraa dhufte siree lama godhadheen ciisee jechuudha. Miila tokko siree tokkorra kaa'ee, miila tokko siree tokkorra fannisee jechuudha. የበለጠ አጨናንቀዋለሁ። ገባችሁ? አንቀ መላጣን itti በው አጨናንቀዋለሁ እንጂ ትቼ አልሄድም። ወረበል ሃይ gubee hanqala malaaxaa baatee hurkee akka qabatutti jechuu. Never, nama sabaaxaa isin fakkaadhaan. Abitti namni bultii jechuun safaaxaa isin fakkaata? Itti arrabsamtanii, itti waa meeqa jedhamtanii, waa meeqa jedhamtanii, ijoollummaa keessan waa meeqa እንዴ? ምን ሆናችሁ ነው? ወላሂ bultii qaltii miti. Bultiin kabajamuu qabdi isin galee. Yaa wallaahi kanaafuu yaa'u nuti waa'ee nama biraa osoo taane hin dubbadhu. Ani baay'izawwee ajandaa namaa haasa'u hin jaalladhu takka waa. Yoo wannoo jedhellee amma beerri keenya kaarsiitiif ka jimmaa kuni yoo aarellee siistama hin beeku, ima booya malee akkaataa itti karaa namatti cuccufan hin beeku. Karaa ta Harargee yoo dandeette karaa sitti cufti, yoo dadhabde addunyaarraa si galchiti. Zayitiin jira, ka zayit alle maali? Mana Habiibaa nageessii kan qabne, mana Aslii nageessii kan qabne, mana Tiktookii nageessii kan qabne, gabbaatee birii shaniin bittee danfiftee hoo bishaan kee luchee haadhateetii si jetti, achumatti gasi dammarte algaratti. Boleessoo gubachuu barbaadda? Bara beerri sana xilee zayitiin akkana zayitii mana keessa zayitii akka kilaashiitti boraafatee rafu kanaan qalbii maaltu jaartii fi tadarrabaayyuu jedha ko manoor atfallegem. Bara nadhoon hundi wali mana dubartii kamuu algaa mataa dura zayitii jira, isin dhoysan malee. Eh? Dubartiin durii gaafa citteeti jettee harcee kaayatti, dhadhaa kaayatti. Gaafa rakkooti jettee dhadhaa, harcee, sukkaara, buna kaayatti. Ta dur yoo xiqqaate xiqqaate harcee kumtaala tokko manaan dhabdu, yoo tasa waa du'an kaaya baasuuf. Sobaa kun harcee daakamaa midhaan bareedarraa mana kaayatti. Gaafa rakkootiif, gaafa citteetiif. Isiin ammaa gaafa rakkootiif yoonee nagar tafaxxaree jettee zayitii kaayatti. Ati funfun qaba ganna dhiisaan jenne, xiqqoo shilingii sumunin sii qayyattee kan dhiisaan jenne, achuma as fuutee ibiddarra keettee tokko kana. Lammata, dhiironni keenya ammallee ijoollee shamarranii isinitti hima, dhageeffadha. Amala dhiiraa isinitti hima ijoolleen shamarranii. Abbaan manaa kee gaafa ta biraa sirratti darrabuu yaadurra eegalee haga gaafa darrabuutitti yoo kama duraan nagayaan yoo ati buddeena gogolee itti kennitu nyaatu kana, yoo ati nyaata bareedaa feete manatti goote, nyaanni manaa hin jibbisiisa. Alaamaa milikkata jaarsi kee jaalallee alaa qabaachuu yookiin si malee ta biraa qabaachuu sitti himaan, dhageeffadhu. Gaafa jaarsa kee wanni ati gootu jibbisiise, gizee osoo hin nyaanne manaa bahe, galeetiin hin rafe, quufe siin jedhe, quufa kana baay'ise, alaa ta biraa qaba. Yoo himatu eddallee himadhu, yoo gubuu eddallee dafii zayitatti ol kaate san danfisi kuchisi. Osoo inni diqaalaa gandatti dhachee wajjin sin rakkifne jechuudha. Wallahi nyaata manaa jibbisiisa. Uf tuula. Nama ittiin fakkaattu. Si tuffata. Ilmaan kee tuffata. Hin nacaannaca. Ana malee namni biraan jiru jedha. Kan duraan lukasii dhiqu kana jechuudha. Hin qayyaraa tsabaayu. Hin nacaannacaal. Ilmoo mana jirtu ilmoo matana xixa. Si xixa. Afaanuma nagaa ati haasoftu kana faallaa sitti haasa. Gaafa kana alaa waa qaba. Alaa waa qaba waan ta'eef, yoo dandeette maaltu akkana si goggodha? Maaltu nyaata si jibbisiisa? Duraanuu midhaan soogidda hin qabne nyaatta. Har'a maaltu diimina mana kanaa si jibbisiisa jedhiin. Habiibi. Beerri Dubaay kun gizee sii kennullee uf hin beeku. Yeroo sii matellee uf hin beeku. Jazba oluma qajeelche keessaa qajeelche nadhoo Dubaay. Nadhoon Dubaay baaqelaan qori dha'e takka. Nadhoon Dubaay sareen maraate takka. Yoo ofirraa Kaayirootti deebite hoo? Kaayirootti yoo deebite hoo? ምን ችግር አለ? ካይሮ የፍቅር አገር Jimaa raabsitee fi torbaan bira galte sin himattu. Qawwee yoo itti qabde ta sin himne, ta iccitiin siin duutu, qabsaa'ota xiqqoo rakkoon jiraa guguddaa malee. Gafu gifi garuu baga Rabbi Kaayiroo keessallee si baate, wallah gif no. Ta Kaayiroo tunillee haraama, hiriyyaa akka taati, tuun akka taati, tuun haadha taati, በጣም አስቸጋሪ ነው። እንተው garuu xixiqqoole mataa wayyasillee himattu daa'imummaa fi yani achuma taa'e, achuma taa'e, achuma taa'e, achuma taa'e, mangistii kiyya achuma taa'e, achuma taa'e, garuu achuma taa'e. Kunniin guguddaa guguddaa, kunniin Rabbillee irraa nama gaafata beera. Kaayiroo kana nama guguddaa hirriba dhooguun hin ta'u. Bultii namaan diigin, jireenya keetu diigama. Jireenya keetu diigama, dhiisi wallaahi. Kan qabne meeqatu jira? Meeqa jira kan qabne? Wallaahi kan qabne meeqa jira? Mina aragillaan maaliif waan nama dubartii tokko tokko immoo jaarsuma namaatti itti bareeda. Barnadhoo bi'izni waan hin beeku jaarsa namaatti malee hin kaafanne jira ba. Jaarsuma namaa qofa yoo ta'e itti ka'a. Kaan bakka hin shakkiti, osoo qabaate, osoo danda'e maaliif kophaa taa'aa jedhee beera yaadu jira. የኋላ ቀር አስተሳሰብ ይባላል ይሄ። Osoo dandeettii qabaate, osoo dandeettii bulchuu qabaate, osoo dandeettii jaalala kennuu fudhachuu qabaate, haga ammaa maal eegaa itti seentee ilaaluu sodaatti. Jarri bi habibti, gaarii namaa san irtaa qotachuurra, irtaa eeggachuurra, miskiina kee ka waan qabne san wajjin jiraachuu si wayya. Halkan lamallee osoo taate, osoo inni hin cinqamne, osoo assamne, osoo jaartiin ittiin bilbille, osoo hin sodaanne, qalbii sodaa malee si wajji rafa. Irribuma gaarii yoo wajji raftanuyyuu tokko tokkorra. Inni jaarsi namaa dhoo isaan dhufee harganeetiin daqiiqaa 5 sirratti ol uttaalee fiigee tarurra, isa miskiina hin dandeenye ka sa'a 24 si wajjin taa'ee, kushiinaa seenee buna sii danfisee, nyaata sii godhee, yookiin kaati qopheesse sii kennee, bareedduu tiyya, lubbuu tiyya siin jedhu san sii wayya. Wallaahi. Atilleen tashamaaqaytu nama keessa gabba'uun saalfattu. Namni waan namaa hatu bar nama keessa iyyuu gabba'uu hin sodaata. Ila tayyaarsa ebaluu hatte san, ila ebaluu san, ila ebaluu san. Ollaa kee hunda ofirraa si shakka hattuu. Hattuu Rabbi sin jaalatu, namni sin jaalatu. Hattuu jaarsa namaa. Maammadoon kennallee califtanii hoolaman ta'ina akkuma hoolaa, akkuma saree, saree dhiirri zamanaati, sareen takka. Waa jala darbinaan ima fiidi, homa xiqqoon soba. Obboleettii tiyya Samiira. Wallaa obboleettii tiyya Samiira, dhaamsi an sii qabu, faaxeen Dubaay fi sareen maraatte takka. Sareen maraatte kama bira geette cininti, obboleettii tiyya. Ani obboleessi kee, hiriyyaan abbaa manaa keetii, wanni kitaaba meeqa barreessee achi dhaquu dhabeef, wanni sirba meeqa baasee achi dhufee eebbisifatuu dhabeef, faaxee Dubaay kana sodaadheti. Ila sodaadheti. Faaxeen Dubaay fi sareen maraatte takka. Sareen maraatte takka kama ila sareen maraatte kama bira ga'e ciniinti. Addaan hin filattu firaaf diina jechuudha. Si galee, faaxeen Dubaay fi sareen maraatte takka waan taateef, gochaa fi jecha faaxee Dubaay fudhattee ilmoo kees abbaa manaa kees addan bayin. Ilmoo kee abbaa malee hin hambisin, habiibti. Ka garaa qabdullee Rabbi si haa hiiku. Kaanillee Rabbi si haa guddisu. Yookiin soddaa ta'uu mala waan ta'eef, habiibti Samiiraa teenna, gochaa fi jecha faaxee Dubaay forget it. በእንግሊዝኛ ይሄ በጣም ከባድ ነው። Uf duubatti bultii ta'e oofadhu. Isa obbolummaati kun jechuudha. Ka dhugaa faaxeen Dubaay fi sareen maraatte takka, gochaa fi jecha faaxee Dubaay hin dhagayin, bultii ta'e oofadhu, ilmoo kee guddifadhu, abbaa manaa kee kabaji, yoo rakkoon jiraatellee achumatti barri itti gaccufii, mubishaa abbaa ilman kiyyaa maaliif waan akkana akkanaa goote, እንደዚህ እንደዚህ ብታረግ አሪፍ ነው jedhini. Abbaa manaa keessa caalaa namni beeku hin jiru. Dafe aara miiran deema yoosuu itti gaabba. አቋም የለም ሙባረክ፣ አቋም የለም፣ ታውቃለሽ አንቺ። Yoo amma argatee takka sossobdeetiin jette, tap tap ያደርጋል, nama lama sadi fidee 200 kenneefi tap tapiin gora san booda san achi darbee sitti deebi'a waan ta'eef, homaa rakkoon qabu. Korma bal'aa Mubaarak fiigeetuma si deebi'a, habibti. Eessa dhaqa hin beeyta amala Mubaarak, namni sirra beeku hin jiru, itti aansee namni narra beeku hin jiru. Mubaarak jechuun korma bal'aa ol koree irraa bu'ee deeme allaqe. Si galee, bultii keen diigin. Mubaaraktu achiin badaa fi beera biraattu narraa fudhata jettee bultii keen diigin, obboleettii tiyya Samiiraa. Ol baatellee miidiyaa irrattillee hin himatin, namattillee hin himatin, ufumaa gorfadhu, bakka dadhabde Rabbumatti himadhu, dhiisi. Kuni gorsa kiyya isa qulqullummaa, isa obbolummaa, isa namni tokko isin jidduu yoo seenellee homa takka siin goone. Badii qabdallee yoo siin jedhan, dhugaa qabdallee yoo siin jedhan, wanni fidan takka hin jiru. በዝምታ አሳልፊ፣ ህይወትሽን ኑሪ፣ abbaa manaa kee kabaji, haa ilmaan kee guddifadhu. Kana biraan akka naa geettan abdii qaba. Mubaarik Musammaa ajandaa ammas tokko wayii qopheessi darbadhu malee, wallaahi akka tokko suusa'aarra wallaahi. Ajandaa bareedaa isaa amma qopheessi gadhiisi, obboleesso. Duwwaan teenyu iyyaa oollaa filaa ta'e. Uummanni amma ajandaa Mubaarik dhaabannaan gara dhaqu dhabeera wallaahi. Ha? Mubaarik umatee wayii fi fidi gaamee takka tusii eegaarraa. Nu dhiyeessi.